منها ما يحتاج، منها ما يحتاج العبد إليه كما يحتاج إلى طعام قرات برس. Wanti irra وهذه الأمور نوعان jennee kalee dheerannaan jedhe. ومنها أما اسم الراهي مارين. ما يحتاج العبد منافع وانفودنيس نما هنا. فيكون المال عنده. Hoggaan san horiin nama san biran maal taha? يستعمله في حاجته. Waanuma hajaa isaa keessa dalaysiifatu taha. بمنزلة حماره. Ee, hajaa isaa keessa dalaysiisuu keessatti akkuma harree isaa ta'a الذي يركبه. الذي يركبه. Ta'u fedhees yaabbatee ogu fedhees irraa buufa. وبساطه. وبساطه akkuma afata isaa firaasha isaa ta'a. الذي يجلس عليه. Karra taa'u. بل بمنزلة الكنيف. Ammallee darajuma sagaraatti fincaananii ta'a. الذي يقضي فيه حاجته. Ka haajaa keessa bahu. من غير أن يستعبده. Gabra godhachuuf malellaa. فيكون هلوعا. فيكون هلوعا bololaadha ta'a. إذا مسه الشر جزوعا. Oggu balaan itti buute sabrii dhaba ta'a. وإذا مسه الخير منوعا. Oggu toltuu harkatee ammoo haqarraa didataa ta'a. ومنها ما لا يحتاج العبد إليه. Waan gabrichitti hin haajamnee jira ammaas duniyaarra. فهذه لا ينبغي له. Kana immoo hin barbaachisuufi. أن يعلق قلبه بها. Waan ittuun haajamne qalbiitti hin rarraasin. فإذا تعلق قلبه بها. Qalbiin oggutti rarraate immoo. صار مستعبدا لها. Gabra ta'ee bu'i. وربما صار معتمدا على غير الله. Takkee ammoo waan rabbi hin ta'in irratti hirkatuudha. فلا يبقى معه حقيقة العبادة لله. Nu isaa wajjiniin hin jiru dhugatti rabbi gabbaruu harkaan qabu duniyaa sun gabbara malee. ولا حقيقة التوكل عليه. Dhugatti rabbi irra hirkachuudhaas hin qabu. بل فيه شعبة من العبادة. Waan rabbi hin ta'in irratti hirkatu. وهذا من أحق الناس. Kun immoo haqa godhataa namaarraa jecha nabii. تعس عبد الدينار. Gabrichi meetaa ziqeeyaa halaakame haje. تعس عبد الدرهم. Gabrichi moo meetaa ziqeeyaa halaakame haje. تعس عبد القطيفة. Gabrichi ammoo gilaasaa waan afatu. تعس عبد الخميصة. Waa gabra rabbiitiimi gabra hiraataa laaqana gabra nyaataa dhugaatii gabra maaliin fuudha kanuma jechuudha. فلو طلبها من الله. Idoo immoo rabbi irraa barbaade hoo. فإن الله إذا أعطاه. Hogguu rabbiin kenneef. إياها. Waan isii kenneef. رضيه. Ni jaalata rabbi jaalachiisa. ويسخطه ما يسخط الله. Ha isa aarsu wanni rabbi aarsu. ويحب ما أحبه الله ورسوله. Waan rabbi rasuul. ويبغض ما أبغضه الله ورسوله. Waan rabbi rasuul jibban ka jibbu. ويوالي أولياء الله. Gabroota rabbii muumintoota haa teeyfatee jaalatu. ويعادي. Aduwwii rabbii munaafiqaa kaafiraa mushrika kan ammoo firraa muree aduwwii godha. بالخبيثة. Dalagaa fokkottuudha kan seena. بدافع حب المادة. Ammallee waan isa darbee geessu jaalalti duniyaadha. كالذي. والهوى المتبع fedhii lubbuudhaa tan jala deemanirra. وإعجاب كل ذي رأي برأيه. Ifa mankaafuu kulli namni yaadaa mala qabu yaadaa mala isaa na yaada kiyyaa qoqma yaada kiyyaa. الرابع مسبة الدهر ونهوه. Amata faa arrabsu wanaa. يظنون. Kiijiboo maleen taane. فقد كذبوا بالبعث. فقد كذبوا kaafirawwan kuni eega du'an boodaa kaafamuu harka darban. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا. Jiruun hin jiruu jiruu keenya ka duniyaa malee jaa. التي نحن فيها. Ka keessa jiraannee jirru jaa. ليس هناك حياة سواها. Aakhiraa baananii jiruun biraan jirtu tanuma malee jechuudha. نموت. Ni dhumnaa ونحيا ni diduudha. Rab jireenya rabbii diduudha. المتصرف. المتصرف qawmayyuu keessa dalagu. ورد جريان الحوادث. Waraddu ammaas deebisuudha wanni aadaa gaatoo. أي لا يغنينا ننفطه إلا مرور الليالي والأيام دبروا الكني قيات ما نفط. فنسبوا الإهلاك إلى الدار. أما اللي أبمو هلاكمو هنامتما تركسا. على سبيل الضم له. أما تقرب سورة. وإم وبرهان. بكم سافي رقات قباتشو دامي. لأن البرهان يرد هذا القول. لأن البرهان رقان قرآن حديثا دبي كنا دي بسي بل ليس. ولهذا رد الله عليهم بقوله. تنافو ربي نسان الرد دي رد دي بسي مالجي. وما لهم بذلك من علم. بكم سكن الراجعان اللين قبل. إن هم إلا يظنون. كجبوا مل اللين تاني. وكل قول لا ينبني. كل جتاتو لا ينبني خن انجارمين. على علم وبرهان. بكم سارقار كن انجارمين. فهو قول باطل. جتبدانا ديفمان أبار. والبراهين تدل على أن ما يجري في الكون. والبراهين ربوبون تدل نقجتي على أن ما يجري وأن الدنيا غيزره. لا بد له مدبر حكيم. لا بد له درمان قبو تليا حكيم وقيسا قادر دندقة ربي مدبر حكيميسي قادريسي تليا ربي وقيسني ربي دندياني ربي وكافرة إدامه. والدارية. والرحمة تمنت إدامه. في هذا الوصف الذميم. ملت الرفمت تنخيسك. وإن لم يشاركهم في أصل الاعتقاد. أصل يادات اللي يؤتي إدامه باتي جتشخنا نقوم إنسان جان جان. وفي الصحيحين وغيرهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. بخاري مسلم كيف أبا هريرة نجا رسول نجا. قال الله تعالى يؤذيني ابن آدم. من ما نميد.